Salaamu alaikum. Fidee mana kanan naqu deema. Isin fiddan saniin isin laalaa kunoo isinii dhamaaseetiin isin deemuun itti jira obboleettii teessanii waan isin argatan isin laalaa nama sana kottu na argaa fudhadhu micciiratiis. Deemtan na dura. Deem. Deem na dura. Deemin jeeba. Hordoftoota keenya kararra jirra, akkanuma barbaadarra jirra. Haadha Ahmad, haadha Ahmad bakka isin jirtu deemu jirra. Magaalaa ifaan hin jiru, karaa nuti barbaannu karaa kanatti qamaan uummanni moggaa magaalaa moggaa waan ta'eef Isin himeetiin magaalaa ture. moggaa jirra. Isin himeetiin ture hordoftoota keenya namni moggaa yaa'a, namni waa tokko moggaa yaa'a. Turiinaadhaa fi jaarsa turiinaatiitu harka keessaa qaba dubbiiti haadha Ahmad baduu tana keessaa. Mee eegaa dubbiin tun waan isin fiduu teessu. Kaman egaa amma qayi bar ani guyyaa hanga kana atis wayin si arke. Hin agarree rakkoon sanarraa makiinarra sanarraa maqee. Atis hin agarree bar. Ee dhugaa. Namuma Anis tokko. Bar gaara dalagaaf hin dhabamee jira dhugaadha. Namni ni miidhama gisee kophaa tana bar namni waa meeqaan namarra jaagama. Aboo maal akkana miqqanyaa guddata namni. Hinaaffaa kaa hinaaffaa Oromoon ni hinaafti. Haati amma Sababaa hinaaffaa kanatti Oromoon barboo waan sirratti hin daleeyne hin qabdu. Haati Rabbummaan amma namarraa dhorku mujrimummaa malee. keessatti illee arkamtu. Hay diliin tiyyaadha amma miidhu qabdi yoo. Boojii liiteetiin haadha amma miidhu jiran. Hay maali haasofni akkanaa maali? Haati amma qulqulluudha. Sababuma keetiin eegalanii isin rakkoorra fidaa jiranii. Way ajaa'ibaan na qabate. Hayyaay. Atimma laffaa karaa manaa ta'uu ilaalu ganda kana keessa gandi isaan itti argaman. Akkaan arra guyyaa namarraa gaafadhee biyya ati naa bilbiltu san dhagayetti gandi ganda kana kan bakka mucaan irraa kireeffate mana kajaan. Ka Mana qaallitti hin geessite ka mana intalchi geessite. Bakka hogguu gartee ol neexutti ol darbite takka. Ee ka mana intalchi geessite. Manni intalchi geessite asi jaan. Manni intalchi geessite. Intalchi as geessite jaan laal laffaa kanarra akkanatti hin maqate akkanatti nayneeti. Kaasin achi maqoo kana moo? Ee ka laffaa asin achi maqu kana. Laffaa kana asin achi. Hordoftoota keenya egaa akkuma beekamu. Egaa amma egaa egaa bira gabbuun. Kanaaf daawwattoota keenya huddaa rakkoo gartee jarri mana irraa kireeffatan jedhan san irraa baaneeti amma shaararra gabbuunee jirra. Asiini bakka kanaan gammeeyneeti kunoo bakka isin gartan kana gartaa laal. Laal huddaa tanaani as jaan bakka isaan galanii barbaannee baasuun keenya hin oolama jettanii hin yaadina. Haadha amma qabanii nuti gallee rafnee nyaannee dhugna. Dalagaan silaa itti dhabame san hunda dhiiseetiin kunoo micciiruu hojii deemaa jira. Baasa korreetti ganda isaan manarraa kireeffatan san dhayna. Kanaafuu egaa shaararra gabbuu nama baasa koruudhaaf daawwattoota keenya shaararra jirra jechuudha. Shaararra jirra egaa kunoo laal gumaaraa wanni kana jala jirra. Akkanaati egaa. Ee garaa miti garaan na gubatee oowweetiin jira rakkoo tana maarreedha jee dubbata. Moo filmii Turiinaanii fi Imraan akkasin irratti dalaganiin seeyoon. Kottu amma dafnee haa yaanu laa dafnee. Laal ummata yoo agarre dura hadiidaan mataa kana miila kana keessa dha'uun Intala san sheexaana ni dhawani, sheexaana akka buutudha egaa. An amma sheexaana aayatuma tokkotti qareetiin akka buutudha beeka gizeen akkaan isa godhu naaf beeka. Garaallee laafiniif garaallee kan laafuuf kanan goon. Irraa hin dalagaan irraa hin dalagaani. Amma shaararra akkanatti yaa'aa jirra. Shaararra geenya gaa gabbuunee yaa'aa jirra. Tana gaa. Boo akkaan jee. Akkana na godhaa boo. Akkatti barbaannu kanaawu viidiyoota. Toltumaan namaa yaadan ani bar anaan maqqee bar namni qaceelii naan jee isinii bar. Dhugaadha. Namni qaceelii naan qaceeluun xiyya akkanaan na fitte hunolaan. Bakka kanaan na geesse. Dhugaadha qaceeluun. Nageen fedhu namni keenya nageen fedhu. Namni Nama nagee nagaan nagee jiraatu nagee barbaadan. naan jiruu kee jibbee ba. Nama nagaan jiraatu kana namni kanuma naanneessa. Yoo waan ajaa'ibsiif ta'u. Kan sanum. Dhibbarraa dhibbatti. Kanaafuu ani an tokko tokkooniin amma olii buturooma tokkoon tolcha kaniin namatti guuru amma booda. Mana tokko tolcheetiin kaniin namumatti guuru laal itti guuree wal qixxeessu. Akkas filatte amma. Kottu akkasillee hin taanu. Ki goonu. Nin godha. Dubbii. Hunda kolonii kiyya Oromuma jalaan tana guutuutu kana fitinaa tana malee hin qabdu. Tokko takka isaan mashaqqaa malee hin qabani. Isaan kana finneetuma sossobnee wanna goona. Laffaa gaara laal ededa kana ol ba'an kana galtaa. Ededa kanarra ol ba'an hausati. Ededa tokko jira asiinii ol maqanii jaan guyyaa makii guyyaa mana achirraa guuran asiin makiinaan meeshaa isaanii asiin ol baaftee ni jaan. Mana haadhaa amma tolna kan san garteemi. Akka kunoo laffaa tanaan ol hin maqan jaan gaa. Namni tokko si himuuti jee ati gizee nama gaggaafattu. An cuccisallee dhageetiin jira bargaa cuccisaa. Laffaan an amma si himu tun tana kunoo laa. Aanaa aanaa. Maqi shaararraa ol maqi. Waan nama akkana na tuffateen argee. Shaararraa ol maqi. Karaa kanaa jaanii akka barbaadaa jirru gaa hordoftoota nutis akka taa'aan jirre laffaatii laffaanee warra milkaa'u nu haa godhu jechaati nama laffa'ee milkaa'u nu haa godhu jechaati deemaa jirra. Kun olaan laffaa kana jiran. Jarri asiinii ol maqanii jalla. Amma sii galee? Kana karaa mana isaaniitti ol maqanii. Karaan kun Amma wanti deemu jira saahiba wantidha. Laal karaa laal qumaamaa tana gartaa laal. Bakka tana cinaanii akkana ol maqanii jiran karaa gandaa saniiti ka karaan nuti yaa jirru. Akkana na godhaa. Laal laffaa tana bakka isaan ni jiran jedhanii himan. As asii galu. Laffaa tana keessatti ummata kana yoo rakkoo tana kun dura rakkoon mana isaanii manatti guurratanii Oon jaan. dubbii biyya qabaa bar. Bar nama kana nama waan nyaatu beeku waan duraan hin gaafatanii jaa. Wahii beektaati. Nama osoo na beekuuti. Kaameraa achi gara Ani amma zigaara hin qabu. Akka kiyyatti. Zigaara hin qabu ani. Waan hin fedhe dalaguuf. Kan nagayaa jettamoo. Kan nagayaa hin qabne jettamoo. Kanuma Mee fadhee tokko ana duraa bu'u amma booda alaabaa tiyya fanniseetiin achi booda karib baasa jedhu. nagee ta'us nagee ta'a. Eega nagaan jiraachuun kiyya nama dararti. Sheekh Tartiibii fi jinni isin beeku anni waraana abbaa fedhee amma booda. Akkasiimi amma dubbii sheekh tartiib baantan kana Sodaan qabu amma booda. kana waan irraa sodaattu naayan hin qabu. Kuni nama akkaa gara hin qabne. Anummaan beekadhu nama fannisuu amma ergamtuu isaati beekadhu intaloon sana ergamtuu isaatiin sanummaa wanaatiitu dhagaye akkanatti gadoo gad deebisee isaan hundaa'u. Eessan baan? As keessaani Asiin akkana ol baanaa kottu. Eessa saboo manneen sana. Bakkuma takkittii tana na agarsiisan na mul'isiisis. Daaraa Bakka tana tana na kottu. geessitee jennaan Koo bakka tana naatu si geessa. Bakkattoon kun olaal asii ilaal ceensa. Miilumaan ce'e hogguu dura mana seenne qofa. Hogguu dura mana seenne qofa yoo hidhaa ka jiraattu taates yoo agarre gaa. Mumkin yoo agarre uummanni kun shayxaana. Amataa'u jedhan ta'an amata. Eh? Amataa'u akkuma guyya takkaatti ilaala. Taphattaa'u. Uummanni kun Amata shayxaana. guyya takkaatti ilaala. Dubbii wanta goggodhani. Qabi takka. Ni mul'ifnaa ni mul'ifnaa raamma qa'ee. Ammoo bakka Amma taa viidiyoon ta'e kan geesse. Tiyyarraa hogguu dhayine kaa. Amma ati maal beektaa? Kaameraa akkana qabe. Beekaatumaan akkana godheera. Kanaaf daawwattoota karaa buunee jirra. Ana isin akkasitti Anni isin akkasitti tumtan. Musaara musiibaa. Kati. Achi namni ajoo'iba. Kati. Ji achi ala fuulachi. Asii fuulachi. Fuulachi as. Ati awwatta jaaniin os kidarhaan akkanatti. Dafaqa os. Os afaan kan. Maaliif si godhan nama jirti hima hima afaan takka dubbadhu galu. Siqachi achitti achi sitti jechi nuti mushammaa sitti haraan. Ana namni ati mushammaa ana hin jeebal. Ana namni ati mushammaa irra bulchite sana. Himi dee of danda'an waliin. Shayxaaniin si os as maal of jechaa ta'a of jaaniin si iskota. Ganaan takka takkaan sanitti asitti asitti. Kunoo waan isaan fidaniin isaan laala. Mee shaantaa kana keessa waan jira wayii beekan isaan. Kai lafa. Kai lafa. Kai. Bai gad. Bai. Nam tokko mana hin jirani munaa waan ati naan jette itti godheetiin jira mana keessa mana kamiin geessa mana gamasiituma kajalaa san. Akkana laal waan jette guutuu guutteeni. Guute guute guute. Haala shakkataa fuudhii mana gamasiisan keessa achitti hin dhufanii. Lamee haadha Ahmad walumaan laallamee du'aa'ii godhaaf intaloon qabdee huchiifte intaloon qabdee huchiifte dawwaltee eessan eeyda mana sanitti ichi baase walumaan jaan viidiyoo keessatti sogguun caqasu ani mee walumaan eeyna waan tahamu garuu immoo awwilii mujrimummaa tiyyatti hin deebi'e amma booda. Mata haadha Ahmad munaa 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 jennaan maal abbaa keetii seete kuna waan hin dhufeef godhe egaa. Akkana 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 godhuu feetaan siqa siqa. Hey ummata munaa ummata micciir turiinaa daawwataa turiinaa atis kun keeti baaqiin kun sii hafe tamaam sii micciir jiran isinirraan dalayne na laaltan kunootii laa. Obboleessi sana akkatti lafatti isinii darbe. Hee na dhiisaa na dhiisaa naan na diddanii isin lachuutu walii teenyaatis turiinaa. Karaarraa na fuudhe dhugaa sitti hime faamu didde shii ta'e tokko shaataa Ija yaa ta'e dubbisa. Kanaas dubbisi lakkoofsa.